utuu gara waaqayyootti boonye amma dandeenyu jilbeenfannee gara waaqayyootti iyyine adaraa barbaachisaadha. Isa wal lolu yaadinaa, inni wal lolu seera siyaasa isaatii fi kanaaf waaqayyo isa jiraataatti qalbii diddiirranna. Ilaali saba kana, haati koo fayyaadha jettee harma hodhaa irti haati duuteetti salphina guddaa saba keenya irra ga'e, qaanii guddaa nurra ga'e, yelloo guddaa nurra ga'e, garatti qabanii garatti deebisan kan wal dhaalame, mata dureensaa kan hin beekamne, eessa ga'ee dhaabata lolichi eessatti hafa kan hin jegne gara waaqayyootti iyyaa. Ilaali waaqayyo saba kana, ilaali waaqayyo araara keen gidduu gali, nagaa kee baadhuu gidduu gali, maaloo gidduu gali. Ani gosa saba tokkoof utuu hin ta'in saba boo'aa jiruuf, dhiiga dhangala'aa jiruuf, iyya ta'aa jiruuf gara kootti iyyaa, gara kootti boo'aa, gara kootti iyyaa, gara kootti boo'aa. Dhibaa'inaa garboota waaqayyoo dhibaa'inaa. Maa cal jette jedha waaqayyoodhaan. Waaqayyo maaliif cal jette jedha waaqayyootti boo'a. Waaqayyo maaliif cal jette jedha gara waaqayyootti iyyaa. Waaqayyo maaliif cal jette jedha. Rakkoo kanaaf maaliif cal jette jedha waaqayyootti iyyaa. Utuu ciniinsurra jirtu haadha duute bineensi iyyuu akkasitti hin du'u. Gara waaqayyootti, gara waaqayyootti. Uummata nana furmaati isaa waaqayyo bira jira. Dhimmi isaa harka waaqayyoo keessa jira. Furmaati waan kanaa waaqayyo harka jira. Maaloo gidduu gali jedha. Maaloo gidduu lixi jedha waaqayyoodhaan. Daqiiqaa xinnoo qabnu kanatti waaqayyo wajjin haasofna waa'ee saba kanaa. Mana gubataa jiru, nama akka sareetti gubataa jiru, nami walajjeesuun jira, lolli jira. Gubachuun aada maleedha. Loluun jira, lolamuun jira. Abiddaan gubuun maali? Waaqayyo takka aarsaa namaa fudhatee hin beeku. Waaqayyo takka aarsaa dur bakka kumoofaa keessatti aarsaa horii fudhata. Maaloo, maaloo tiyyaa, maaloo itti boo'aa. Sokossaa faana kee qabadhuu kottu jedha. Araarri kee gidduu agalu jedha. Sammuun keenya baachuu dadhabe, amanuu dadhabne, humna keenyaan ol ta'e maaltu adeemaa jira, maaltu ta'aa jira jedha. Boo'aa waaqayyoota jiraataatti. Maal goona akkam goonu jedha waaqayyootti. Mimmaan keessan dhangalaasa, garaan keessan araafamu waa'ee saba keenyaaf, marrummaan keessan araafamu waa'ee biyya keenyaaf. Tarii bal'eessaa qabnaa laata? Nutti gaddee waaqayyo kanaaf nama fayyaan gubata. Gara waaqayyootti iyyaa, gara waaqayyootti iyyaa. Meeshaa lolaan bannee waaqayyoodha. Waraanni hin jigne waaqayyoodha. Mootiin hin jijjiiramne waaqayyoodha. Boleessa koo borsi bira ga'a. Qubi kee gar tokko yoo si dhukkubdi amma bu'aadhanna keetii si dhukkuba. Tibo'aa olkaanii dhaabanna. Fuula waaqayyo dura dhaabanna olkaanii. Isin na caalaa beektu. Poosterii irratti fotoon tokko yoo tarsa'e ammam si aarsa. Namicha tarseetu hin ta'e fotoo tarsa'e bara. Ilmoon namaa garuu gaafa akkas ta'u harkicha waamaa, harkicha waamaa. Harki waaqayyoo gidduu nuuf haa galu. Ameen. Harki waaqayyoo gidduu nuuf haa galu. Jarana iyyaa ameen jedha. Harki waaqayyoo gidduu nuuf haa galu. Harki araaraa gidduu nuuf haa galu. Harki ulfinaa gidduu nuuf haa galu. Maaltu dhufaa jira? Namni gubatu kun gara waaqayyootti aaraa jira. Aarri kun gara waaqaatti aaraa jira. Choo gobosiidha. Ati nama gubde jedhaa waaqayyo yoona. Ati cimaadha dhiira nama gubde jedhaa isa gubeen. Ati jabaadha nama gubde jedhaa waaqayyo. Waaqayyo namni harka isaatiin uumame gaafa gubatu
ati cimaadha abeet jaagnaa nama gubdeelaa jedhaa Waaqayyo harka kee mirgaacha ol baasi osii ta'e sii ta'uu baates maqaa gooftaa Yesuusin gumaa kana Waaqayyo abaasu maqaa gooftaa Yesuusin falmaa kana Waaqayyo afalmu maqaa gooftaa Yesuusin harki Waaqayyo gidduu nuuf haa galu si haa galatu qaa Yesuusin Nora